Carraa iddoodhaaf Oromoo sirna gabroomsaa fi cunqursaa qolachuudhaaf uummanni Oromoo qabsoo hadhaa iddoo garaagaraatti taasisaa ture. Uummanni Oromoo jaalalaan kan beekamu yoo ta'u, kan dheebote dheebuu baasuun, kan beelee nyaachisuun, kan daarii uffata itti uffisuun, kan warra hin qabne sirna guddifachaa maqaatti moggaafatee guddisuun jaalalaan kan nama wajjin jiraatu yoo ta'u, yeroodhaa yerootti cunqursaa fi gidiraan yeroo garaagaraa sirnoota darban kana irratti gahaa ture. Yaa ta'uyyuu uummanni Oromoo ijoollee isaa aarsaatti kaffaluudhaan seenaa fi duudhaa isaa eegee har'aan gahee jira. Akkam nagaa jirtanii kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, kun qophii addaa seenaa gootota Oromoo itti isinii dhiyeessinudha. Hanganuma qophii keenyatti nu waliin tura affeerraa keenya. Seenaan har'a qabannee isinii dhiyaanne gooticha Oromoo Salaalee Gabaabaa Onneen Gaarraa diina dhukee irraa kaasee seenaa guddaa hojjetee seenaa Agarii Tulluu waliin laalla. Agariin Dagam iddoolee Mansilaasee bara 1934 kan dhalate yoo ta'u, umuriin isaa ijoollummaa bara 1950tti leenjii loltummaa San Kobor Zabanyaa jedhamu seenee. Agariin cunqursaa fi gidiraa saba isaa irra ga'ee haaloo bahuudhaaf leenjii loltummaa akka fudhatee seenaan ragaa ba'a. Cunqursaan saba isaa irra ga'ee hidhannoo malee akka qolachuu hin dandeenye waan bareef gumaacha isaa bahuuf erga leenjii xumuree gara qabsoo seenee yeroo sana nafxanyaa fi abbaan lafaa qotee bulaa dararaa ture. Qolachuuf umurii ijoollummaa isaa qabsoo hadhaa taasisee ture. Kana malees Agarii Tulluu sosochii sabboonummaa waldaa garaagaraa keessatti dhimma qabsoo Oromoof gahee isaa baateera. Agarii Tulluu meeshaa waraanaa isaa hidhatee gara bosona Salaalee kan qajeele sirna cunqursaa abbaa lafaa sana hammaatee jiru dhabamsiisuuf hidhannoo barbaachisu jedhee waan amaniif erga qabsoo hidhannoo galee boodas Agarii Tulluu sodaa tokko malee diddaa gabrummaa barsiisaa kan ture yoo ta'u, uummanni abbaa lafaa akka hin gabbarre, abbaa lafaa immoo uummata irraa irbuu akka hin fudhanne akeekkachiisa itti laachaa ture. Yeroo sana sirna hammaataa nafxanyaa uummata Oromoo keessatti qotee bulaa hedduu rakkisee yoo ta'u, Agariin immoo gocha kana waan hin liqimsiifneef walitti bu'iinsa Agarii fi lamaan dabballoota nafxanyaa hedduu aarsee yoo ta'u, dabballoonni nafxanyaa immoo Agarii waan akka shiftaa ta'e uummata burjaajessuu jalqaban. Garuu Agariin uummanni shiftaa akka hin taane uummanni hubateef burjaajessuu dabballeewwan nafxanyaa irraa hin fudhanne. Goonni onneen sibiilaa rakkoo hiyyeessaa hubatee qabeenya uummataa akka hin saamneef halkaniif guyyaa baadiyyaadhaan gama magaalaa sosocho'aa sirna balaaleffachaa uummata gidirsaa ture. Kokkee qabuu uummata Oromoo ifatee kan barsiisaa turedha. Agariin uummata Oromoo biratti kabajaa fi jaalala guddaa kan argate yoo ta'u, dabballeewwan immoo xaafii keessa cidii buutee barbaadu itti ta'e. Sababni isaa Agariin bakka inni ooluu fi bulu waan dhabaniif sanarraa darbee har'a boru nutti dhufa jedhanii waan sodaataniif, kana irraa kan ka'e dabballoonni mootummaa jedhanii of nama Agarii argeef badhaasa akka qophaa'ee ifatti labsan. Agariin abshaala waan ta'eef mala garaagaraa fayyadamuudhaan uummata isaa amansiifatee qabsoo isaa itti fufee. Agariin namoota isa qabuu dhufan dursee oduun bira ga'ee akka isaan qabuu dhufan dursee dhaga'eef mala akkana jedhu itti hime. Ani akkana qabuu yookaan ajjeesuu dhuftan dhagaheen, garuu ani rasaasni ana hin ajjeesu jechuun isaan fuuldura dhaabbatee rasaasa sobaa qopheeffatee dhufee ofitti dhukaasee itti agarsiise. Jarri isa qabuu dhufan rasaasa isaanii ofitti dhukaasee du'uu diduu baay'ee rifatanii. Kana malees dabballoonni argamtee dhufan rasaasa sobaa qawwee isaa keessa kaa'uudhaan akka isatti dhukaasan ajaje. Sana booda rasaasni Agarii akka hin rukunne waan arganiif oduu kana dabballoonni kun bal'inaan haasa'an.
sana booda sirni biyya bulchaa ture fincaan isaa gubuu eegale. Agariin immoo uummata keessatti kabaja guddaan akka argatu ture. Kana malees Agarii sababa mootummaa sirriitti barbaaduu eegale. Mala adda addaa malachuudhaan qabsoo itti fufe. Yeroo tokko qeesii fakkaachuudhaan, yeroo tokko qotee bulaa baadiyyaa fakkaachuudhaan, yoo fedhes kadhattuu fakkaatee oduu argamu walitti qabate dabballoota dhukee irraa kaasaa ture. Uummanni Oromoo Salaalee Agarii waan jaalataniif sirba waaqa kadhatu ture. Kuyyoo enroobeen yaa cabbii, urufa kuyyoo enroobeen yaa cabbii, namsee agareetti faradan, agarii tolutti faradan baasii yaa rabbi jedhanii sirbaa turan. Agariin tulluu tarkaanfii fudhachuu yoo barbaade dhokatee osoo hin ta'in dhaamsa itti dhaamee na eegaa jedhee dhaqa. Gaafa tokko bulchaa Dagam yeroo sanaa kan ta'een nan dhufa jechuudhaan ergaa itti hime. Gaafa guyyaan gahu bulchaan waardiyyoota isaa walitti hidhannoo hidhatanii eegaa turan. Garuu Agariin kadhataa fakkaachuun uffata baay'ee ciccitaa moofee uffachuudhaan gara mana bulchaa kanaatti gore. Erga achi gore na bulchaa natti dukkanaa'e bakka ani deemu bosona darbee waan ta'eef shiftaan na reebaa danda'a. Gooftaa keessan akkana kadhattan jedheen. Hojjettoonnis gooftaa isaanii kadhatanii baatii manaa jala akka ceesu akka bolu eeyyamaniif. Isa sana booda Agariin eeguu itti fufan. Yeroo sa'aatiin beellamaa darbu Agarii waan dhufuu dideef dabballoon akkas jechuun dhaadatan. Erga yoomi tiskeen dhaabbattee naan lolti jechuudhaan tuffii Agariidhaaf qabu bulchaan anichaa yeroo sanii ofii tolee taa'ee, garuu Agariin eegdota isaa walitti sassaabee garafaa ture. Gaafa bulchaan of tolee taa'u xiqqoo ture, shuguxii isaa qanqalloo keessaa baasee gurra isaa qabee akka harka kennu bulchaan qawwee lafa godhee harka isaa itti kenne. Yeroo san kadhatichi Agarii ta'uu isaa bare. Sana boodas Agarii tulluun mana tokkotti galchee meeshaa waraanaa maallaqa isaanirraa fudhatee deemuudhaan bulchaa godanichaa fiichee argamutti waan kana hunda akka itti himu bulchaan aanaa Dagam ajajee, yoo himu baate deebi'ee akka isa ajjeesu akeekkachiise. Surree jilbarraan dhumte tabbaatu waraannataa, roorroqee ofitti dhufte tabbaatu tattaaffatan abbaatu Gochi Agaree Tulluu kun bulchaa yeroo san kan ture bulchaa aanaa Kuyyoo Feet Awuraarii Mul'uwasanuu dallansiise. Mul'uwasanuun Agarii Tulluu qabuudhaaf bulchaa godinichaa waadaa galee. Agarii Tulluu barbaaduudhaaf aanaalee akka Kuyyoo, warra Jaarsoo, Garaar Jaarsoo, Dagam, Hidhabaa Bootee fi Yaayyaa Gulalee keessa barbaaduu eegale. Barbaacha keessa iddoo dhaloota Agarii kan taate Leeman Sillaasee Agarii argatanii itti marsan. Agariin dhiiraaf hin jilbeeffanne waan ta'eef namoota isa qabuu dhufan kana isaanii ajjeesuun kaan isaanii madeesse, warreen hafan immoo qawwee baqachiise seenaa bolloo olii jiraatu dalagee jira. Sana booda uummanni Salaalee guutummaan kan dinqisiifatan akka Mul'uwasanuu of fakkeessanii sirban. Ana rabbitu na baase, dabalee gurrara yaasee, burrisee xeeffatu baase, qawwee awuraajaa gachisiisee, yaa burrisee yaa ashkara koo nan lola naan jettee situ rakkoo na buusee jedhanii sirba salphinaa Mul'uwasanuuf ashkaroota isaa sirban. Guyyaa tokko oli, guyyaan tokko gadi, hiriyaan tokko gaariidha, tokko immoo gantoodha. Asmaariin Agarii faarsaa ture. Gaafa faayidaa argatu Agarii ganuudhaan qaama mootummaa iddoo Agariin jiru himee. Sana booda humni dafee dhaqqabaa qaama mootummaa iddoo Agariin jiru marsuudhaan Agarii ajjeesuudhaaf yookaan madeessanii booji'uudhaaf eegan. Garuu Agariin qamisii dubartii shaashii kophee kaawwate dubartii fakkaatee karuma balbalaan bahee deeme. Yeroo san kana eegdonni arganii sanyoo isaa baate jedhanii laalanii inni immoo itti aanee baa jedhanii eegaa turan.
sana booda agariin isaan duuba naanna'uudhaan boombii rasaasa itti roobsee baay'ee isaanii du'aan adabuudhaan warra afan madeessuun bakka akka deebi'an isaan godhe. Sochii agariin jalqabe kun mootummaa Haayile Sillaasee garaa ciniinnaa fi dhukkuba mataa itti ta'ee jilbeebbeedhaan deemsise. Haayile Sillaaseen dabbaloota isaa ajajuudhaan uummata hidhuudhaan dararuu gidirsuu ture. Qabsoo agarii guddisee Salaalee keessaaf godina Shawaa Lixaa Meettaa keessatti taasisee ture. Sababbiin isaa iddoo sochii babal'isachuuf warraaqsa jalqaba babal'isuu fi qabsoo umurii dheeressuuf gara lixa Oromiyaa Wallaggaan bobba'ee dhiira onnee sibiilaa gootichi Salaalee horatee bakka deemee jaallan qabsoo baay'eeffachuu danda'eera. Yeroo sana teknoolojii waan hin bal'anneef jaallan qabsoo faana wal arguu jecha xalayaa barreessuun ture. Gaafa gara Wallaggaatti imalu ka'u Finfinnee iddoo Qacanee Madaalamii jedhamu bakka duraan itti boqotu kan dhaquudhaan xalayaa kennee deeme. Xalayaa kana irratti hoteela keessa bulu kan ibsu yoo ta'u humni mootummaa isa hordofaa turan iddoo inni itti boqotu san dhaquudhaan xalayaa ni barreesse. Haadha manaa dirqisiisanii bakka agariin deeme gaafatanii xalayaa kana irratti waan hundumtu barreeffamee arganiif agarii duuka bu'uudhaan Guraandhala 8 bara 1962 magaalaa Naqamtee hoteela inni keessa bulu marsuudhaan agarii harkatti galfatanii gara Fiichee deebi'anii sana booda uummanni qabamuu agarii dhagahaan aariidhaan sirban. Yaa hoolota oborii, hoolota amdee gugurraasanii, shiboo irra maranii harka agarii mushirraasan jechuudhaan jaalala agariidhaaf qaban agarsiisanii Amdee Abarraa nafxanyaa uummata Salaalee irratti lafa fudhatee biyya isaanirra akka boqotan godhee Arsii fi Baaleetti godaansisee. Hoolota Amdee jechuun immoo waardiyyoota Amdee jala kaachuudhaan uummata gidirsaa turasan jechuu isaaniiti. Agariin erga hidhame ji'a tokko keessatti duuti akka itti murteeffamu godhanii eebila guyyaa waxabajjii bara 1962 aanaa Dagamitti magaalaa Ambisootti obbolootaan lamaan isaa Jimaa Tulluu fi Hirkoo Tulluu waliin fannifaman. Duuti ijoollee Tulluu kana uummata Salaalee kan baay'ee mufachiisee fi kan isaan aarsee gaddisiise. Gadda kanas garaatti qooqaa garaa isaanii walaloo fi yeddaloodhaan sagaleessan. Yaa haadhattoota rafuu, tokko yoo du'e lamatti hafuu, lama yoo du'e tokkotti hafuu, sadi yoo du'e maalitti hafuu jechuudhaan bara baraan seeraa goota kanaa dhaloota akka dabarsan afoola fakkeessanii seenaa ajaa'ibaa nu biraan gahanii jiranii. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa. Tan qopheessee isinii dhiyeessee Jesmiinii Borqaa kan Gulaale Shaambal Naggasaa. Torban qophii goototan biraa walitti deebinaa. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Laayikii shee surree jilbarraan numtee tabbaatu waraannata. Surree jilbarraan numtee tabbaatu waraannata. Roorroo kee ofitti dhuftee tabbaatu tattaaffatan.